Daawwattoota fi dhaggeeffattoota qophii keenyaa akkam jirtu nagaa keessan isiniin jecha kitaaba mirga jeesuu jedhu koomeediyaa Waaqoo Geetaachuudhaan kan barreeffame kutaa 14ffaa isaa fi isa xumuraa isin biraan geenya hanga xumuraatti nu hordofa. Xumura jireenya keenya keessatti wanti nu mudatu hundumtuu to'annoo keenya keessa jiraachuu dhiisuu mala. Kanneen to'annoo keenyaan ala nutti dhufan akkuma dhufanitti fudhachuu fi deebii taate sanaaf filachuutu furmaata. Taateewwan nu mudatan tokko tokko garuu to'annoo keenya yookiin to'annoo namoota biroo keessa jiraachuu malu. Yoo to'annoo keenya jala jiru ta'an wanti gaariin qofi akka raawwatamu wanti hamaan akka hin raawwatamne gochuu dandeenya. Yoo to'annoo nama biraa jala jira ta'e ammoo qaamni sun gochawwan hamoo akkasii akka hin raawwanne humnaa fi aangoo qabutti fayyadamee hambisuu danda'u qaba. Dogoggora tokko malee bakka nagayyaan jireenya isaanii jiraatanitti kan dhiigni isaanii dhangalee dacheen kun utuu afaan baaste dubbattee baay'inni isaanii meeqa ta'a laata? Kan dhugaan jalaa dhokatee yakki isaan irratti raawwatee murtii haqaa utuu hin argatiin kan hafee meeqa ta'u laata? Hammeenya yookaan dogoggora warra humna qabaniitiin maatiin bittinnaa'ee hafe meeqa ta'a laata? Tarkaanfii gara jabeenya qaama nageenyaan isa ta'u qaama biraatiin lubbuu namaa irratti fudhatameen ijoollee meeqatu abbaa malee hafe laata? Abbaa fi haadha meeqatu dhala isaanii dhabee boo'icha asii gadii bo'e laata? Meeqatus obboleessa isaa obboleettii isaa dhabee jireenyi dachee kana irraa itti dukkanaa'e laata? Deebii kana hunda Rabbi guddaa finniisa. Jalqaba kitaaba kana irratti akkuma caqasee ture, erga jijjiiramni mootummaa keessatti bara 2010 dhufee hanga walakkaa bara 2012 namoota 1,000 olitu sababa gaaga'umsa siyaasaaf ajjeefame. Namoonni kun hunduu abbaa fi haadha qabu. Baay'een isaanii ijoollee isaanii warra isaan malee jiraachuu hin dandeenye qabu. Kanneen kaan ammoo haadha manaa yookaan abbaa manaa qabu. Namni tokko yeroo seeraan ala ajjeefamu isa du'e sana qofaatu du'a miti. Namoonni nama du'e sana irratti jireenyi isaanii hundaa'e hunduu abdiin isaanii deebi'ee dhaabachuuf rakkisaa ta'a. Gaaga'umsa maatii tuumama. Gaaga'umsi maatii gaaga'umsa hawaasaa fida. Hawaasi gaaga'amu immoo tasgabbaa'ee biyya ijaaruu hin danda'u. Biyyi mirga lubbuun jiraachuu nama dhuunfaan kabajnee mirga sabaa kabajuu hin dandeessu. Mirga lammiilee biyya tokkoo eegsisuuf dirqama hangafa kan fudhatu mootummaa biyya gaggeessuudha. Mootummaan biyya gaggeessu tarkaanfii seeraan ala fudhatee lubbuu namaa balleessuu hin qabu. Mootummaan biyya bulchuu mirga ajjeessus hin qabu. Paartileen siyaasaas mirga lubbuu namaa balleessuu hin qabani. Lubbuu kan hume Waaqaadha. Kan fudhachuu danda'us isa qofa. Qaamni biyya bulchus haa ta'u, qaamni bor biyyan bulcha jedhee socho'u kamiyyuu mirga lubbuun jiraachuu nama dhuunfaa tokko kabajuu fi kabachiisuu hin danda'u taanaan jalqabuma irratti kufeera. Mirgi ajjeesuu biyya kana keessatti eenyuuf iyyuu kennamuu qabu? Namoota biyya gaggeessan, paartilee siyaasaa gaggeessanii fi uummata biratti dhageettii qaban hunda dhuunfaa isaaniitiif gaaffilee armaan gadii gaafachuun barbaada. Sababa ilaalcha keetiif namni tokko si ajjeese, reeffa kee mana kee wajjin yoo gube ilmaan keetti maaltu dhaga'ama laata? Yoo ilmi kee yeroo ati ajjeefamtee ibiddaan gubattu hoomaa gochuu dadhabee dhaabate si ilaalu fuuldurri dhala keeti maal ta'a laata? Yoo reeffi kee awwaalcha dhorkamee akka reeffa bineensaatti bakkeetti gatame namni hunduu daawwate maaltu maatii fi firoottan keetti dhaga'ama? Yoo yakka ajjeechaa sirriitti raawwatameen hundumtu bu'aa siyaasa isaa ittiin daldalate garuu murtii haqaa tokkollee hin argatin hafe xiinsammuun maatii kee hangam miidhama laata? Yoo ati ajjeefamtee maatiin kee rakkoo dinagdee hamaa keessatti kufan maaltu isinitti dhaga'ama? Sababa ati ajjeefamteef hidhaatti gaa'ila kee fi daa'imman ati qabdu gargaarsa harka namaa irratti kufan maaltu isinitti dhaga'ama laata? Sababa walii galuu dadhabuu keessaniif, sababa gadi teessanii mari'achuu dadhabdaniif maatiin hedduun balaa hamaa akkasii keessa bu'ee jira. Ani akka nama dhuunfaa rakkinni akkasii maatii isaa irra gahe tokkootti isin kadhachuun barbaada. Addaa addummaa keessan qabattanii gadi teessanii hin mari'attan taanaan ilmi namaa akka bineensaatti ajjeefamuun isaatti fufa.
wanta kitaaba kana keessatti argitan al tokkoof maatii koo irratti yoo ta'e jedhaate yaada. Yoo gochichi salphaadha, maatiin koo yoo akkas ta'e rakkoo hin qabu jettan karaa keessan isa of tuulummaa fi jibbiin isaan guute kan itti fufaa. Garuu seenaan hamaan akkasii maatii hedduu irratti sababa keenyaaf raawwateera. Raawwatamaas jira jettanii yaaddu yoo ta'e har'aa kaasaa murteeffadhaa. Garaagarummaa ilaalcha siyaasaa qabaachuun abaarsa miti. Har'a tokko yoo biyya bulche bor irraa bu'uun isaa nafu. Inni bor dhufe dabara isaa biyya bulchus akkasuma yeroo isaatti irraa bu'a. Aangoo argachuufis ta'e aangoo tursiifachuuf dursa hin kennina. Lubbuu dhala namaaf dursa kenna. Seeraan ala nama hin ajjeesina, hin miidhina, hin iraarsina, maatii hin bittimsina, haadha dhala malee nambisina, daa'ima abbaa malee nambisina. Yoo duudhaa sirna gadaatti deebiftanii rakkoo jiru hundaa ilaa fi ilaameedhaan furtan saba keessan biraa galata, rabbi biraas eebba argattu. Dhiyoodha. Nana mana guyyaa tokko yeroo itti siyaasni biyya keenyaa duudhaa isaa ganamaas sirna gadaatti deebi'ee uummanni keenya nagaadhaan qaama isaaf too filatee mootummaa ofii barbaadu hundeeffatu dhiyoodha. Yeroon itti sababa walitti bu'iinsa warra aangoo qabanii fi warra aangoo barbaadaniitiin lubbuun qaqqaaliin akka malee ajjeefamne dhiyoodha. Yeroo itti sabni keenya sodaa tokko malee nagaadhaan ba'ee nagaadhaan galu dhiyoodha. Yeroo itti daldalaan keenya sodaa malee hojii isaa irratti bobba'ee bu'aa gaarii ofiif, maatiif, sabaaf, biyyaaf argamsiisu dhiyoodha. Yeroo itti namni kamiyyuu sodaa malee miseensa paartii kamiyyuu ta'ee yaada fedhu deeggaree kan hin barbaanne immoo itti mormu dhiyoodha. Yeroos Oromoon ofii isaaf biyya isaa qofaaf osoo hin taane Afrikaaf addunyaaf iyyuu furmaata ta'a. Kun akka dhugoomuuf ammoo hundumti keenya ga'ee mataa keenyaa baachuu qabna. Ani akka dhuunfaa kootti umurii koo naafe kana keessatti namni kamiyyuu sababa eenyummaa isaatiin ilaalcha siyaasa isaatii fi sababa amantii isaatiin akkan ajjeefamne hanga humni koo danda'u dhiibbaa uumuuf waadaa nan gala. Mootummaanis paartiileen siyaasaas abbootiin amantiis lammiileen hundinuu namni kamiyyuu mirga ajjeesuu akka hin qabne cimsanii qabsaa'uu qabu jedhee namana. Akkas yoo ta'e dirqamaan ajjeefamuu namoota hedduu hambisuu dandeenya jedhee namana. Mixii wal gargaartee harba hiitii galatooma. Galata. Kitaabni kun yaada irraa gara wanta qaqqabatamuutti akka jijjiiramuuf kan na gargaaran namoota hedduudha. Hunda dursee uumaa hundumaa fi madda milkaa'ina dhugaa hundumaa isa ta'e rabbi guddaan galateeffachuun barbaada. Itti aansuun namoota yaadaa fi qabeenya isaanii na deeggiran hunda galatoomaan jira. Addatti ammoo galataa ijaaraa, mararaa tafarii, ibsaa tabsaa, eebbaa dirribaa, milkeessaa nagumaa, Daaniyel Tabsaayee, Saaroon Henookii fi Baaruta Masgeeniidhaan ulfaadha jechuun barbaada. Mana maxxansaa Filaakaas dhadhabbii ana waliin gootan hundumaaf galatooma. Eenyummaa barreessicha Waaqinnaa Geetaachoo yookaan jaan koo kan dhalatee guddate Lixa Oromiyaatti yoo ta'u, barumsa isaa digirii jalqabaa Yuunivarsiitii Finfinnee irraa muummee barnoota kompiitar saayinsiidhaan eebbifame. Barumsa isaa digirii lammaffaa Holistic Child Developmentiidhaan Evangelical Theological College irraati argate. Ammas barumsa Educational Leadership jedhamuun digirii lammaffaa barachuu irratti argama. Kitaaba mirga ajjeesu jedhu asumaan xumurre jirraa waan nu hordofaa turtaniif galatooma.